akkam jirtu kanneen iddoo garaagaraa teessanii qophii taateewwan addunyaa keenyaa dinqisiisoo fi uumama addunyaa dinqisiisoo warreen dhaggeeffachaa jirtanii karaa Henok Baqqalee official YouTube'tiin kan isiniif tamsa'udha. Egaan isinillee yaada akkasumas gaaffii akkasumallee qeeqayuu qabaattan akkasitti qophiin kun sirrachuu qaba kan jettan yaada keessan koomentiidhaan na biraan ga'a asuma jalatti naaf barreessaa isiniin jechuun barbaada. Akkasumallee like gochuudhaan share gochuudhaan hiriyoota keessan bira qaqqabsiisa. Egaan qophii guyyaa irraatiinis taatee dinqisiisaa addunyaa kanaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Isin ammoo amma xumura qophichaatti na faana turaa isiniin jedha. Jijjiirama taateewwan addunyaa kanaa faana dhalli namaas akkaataan uffannaa isaa yeroodhaa gara yerootti jijjiiramaa irra geera. Akkuma saba Oromoottis yoo ilaalle akkaataan uffannaa waggoota muraasa dura safuu yookiin qaanii ture har'a garuu inumaayyuu faayee miidhaginaa ta'e kan lakkaa'amu danuudha. Akka lakkoobsa Awurooppaatti bara 1937tti biyya Kanaadaa magaalaa Torontootti ture kan yeroo jalqabaaf shamarran lama wal faana uffata gurdii gabaabaa keewwatanii daandii gubbaatti mul'atan. Gocha isaan godhan kanaanis xiyyeeffannoon namoota hedduu akka isaan irra ta'u godhaniiru. Namoonni daandii gubbaa deemaa turanis hunduu ajaa'ibsiifannaadhaan kan karaa deemaa jiru of duuba garagalee ijaan akka isaan faana ture suuraan guyyaa sana ka'ee ragaa tokko ta'uu danda'a. Addumaan kan nama raaju ammoo sababuma kanaan konkolaachistoonnis qalbiin jara faana deemuudhaan osoo shamarreewwan kanneen ilaalanii balaan konkolaataa ga'uusaati. Egaan taateen kun wanta yeroo sana dura hawaasa addunyaa cinatti hin beekamne waan ta'eef namuu gocha kanaan raajamuunsaa hin oolle. Har'a garuu gosti uffannaa kun addunyaa yeroo ammaa keessatti hagas mara nama dhibuu danda'a gaaffii jedhuuf ammoo deebiisaa isinumaafan dhiisa jecha taatee dinqisiisoo addunyaa guyyaa har'aatiin kanan isiniif qopheesse qophiin kun kanumaan xumuramaa qophii biroodhaan haga walitti deebinutti turtii gaariin isiniif hawwa.